Bismillah tokko. Du'aan sheekati irraan tarii Bineensi gana maali yoo? Kunoo wanti Akka dhaabbatanii duraan arguu dadhabne irraa amma achi neeqa. Waan xiqqoo takka lafa ta'a. Eeqa. Maal ona kana? Waan gaaddidduu akka karaa rabbi na dhageenyifne oolu. Mana seentu haa tuqa. Asi deebi'a. Aboo rabbiin ol naqin. Aboo rabbiin nutti ol naqin. Rabbi nutti ol hin naqin booda. Wanti buukii qabdi mataa kana. Qulqulleensa qaa. Eh? Laa hawla walaa. Jechii fi si waluma fakkaata abiyyee fi. Maali uumaan akkanaa? Laa ilaaha. Maali? Ol deebi hati. Ol deebi ol deebi. Ol deebi haala mana. Cufi ulaa sirriitti. Ol deebi ol deebi. Ballo. Deebi. Ballo. Hin barbaadu kalaas. Bineensa kana. Dhiisi dhiisi dhiisi. Hadiida. Warri kutamee jira dhiisi. Laa lafumatti egaa. Warri kutamee jira. Warri itti nama fuudhu dadhabde malee. Wanta asii hojii waa hunda baatee jirti. Waa hunda baatee jirti. Amma nu Saree hojii buukiin si saree hojii wal fakkaata. Nu hojii as ta'e ammas ta'u nas ta'e jirtu teenyee tarfa sabuufi. Yoo itti gabbaase dubbii ati akka jettee sheekni san dhufu asii gadi hin baanu. Sheeticha as badeenye yaamna. As badeenyee yaamna malee gadi hin baanu. Abadan gadi hin baanu. Asi bilaala lafatti diree jeetiin barbuun. Diiruu dandeessaa wanti oggaa gabbaane wama kana as deemu malee hin argu qilleensatti. Gaaddidduu. Ii gaazexuu akka. Kara keenya sun itti laala. A'uuzu billahi La hawla wala quwwata illa billah. A'uuzu billahi minash shaitanir rajim. A'uuzu billahi minash shaitanir rajim. Wannummaan irra nu qunnamtu sun intalti balaan tun maal asin nu fidde boo. Intalti balaan tun maal asin nu fidde. Duraan si qajeelchi naatee maal arganii kee haasoo jiranii beekta. Edda akkasiin si tashittu argeetiin baran. Laal du'aa balloon mana wardaa geessee achi kaayisanis guureeti kan akkanatti guurettee bar guurtee nu Bilqiisa agarsiiste. maaliitiin? Mana balloon si Bilqiisa dhaqee maaliitiin? duubaa guuraa. Bilqiisa dhaa wanti isin argitu deemin Bar jirtu. guurtee bitte wanta guurtee bitte fakkaatteera. Wanta guurtee bitte. Mana saniis guurtee mana balloon keessaan guurettee keessaa dazaa bultee bar. Ani ajumaan ogguma sanuu guurtee mana balloo san ammoo ni amana mana kana dhuftee guuruu hin dandeessuu jee. A'uuzu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahir rahmanir rahiim. Saboo shaytaanni waan. Duraan bariin boqotaa hooseen. Hooseen asuma kan jettu yoo nutti ol seente jechuun rabbii tokkochaa jiraate. Dawaan gartee Waan tokko saaxilaa jiru ijoolleen illee. Ijoolleen saaxilaa. Itti gartee nu kolchisee. An baabaa keessan duraan baabaa keessan najjeesanii baabaa keessan eessa fuudhan gartee miti. Yaasmin tanuu. Walumaan akka taanu taanu. Yaasmin viidiyoo walumaan hojjettuu mire. Nuti. Anaan eessa gartee waan akka mataa hin jiru. Waan akka taane. Waan kana amma banii ol kan irra fataa amma isaan. Laga dambani. Nuti uleen ulee ulaan bani. Ijoollee bara ulaan bani ulee. Ulee ulaan bani ulaan bani kotoo seeni. Kotoo seeni kalaas. Kotoo seeni. Kotoo seeni. Tokko taraa tana rabbiin. Wayii irratti haftee saba. Amma ammaa kana mee waan takka jechuun dhuguma sana katiiriimi jechuun eegama mana kana keessa ol seente akkam jirtan baati. Ani akkumaan jiruun beeku wallaahi bal'oo dhugaa rabbii san yoo na gaafatte. Naasummaanuu isa bineensummaan akkanaa waan ijaan arkitee sira waan san ijaan siraaf irraa arkitee gartee miti. Uuma sagalee. Duba oggaa asiin dhuftu oggaa asiin dhuftu oggaa asiin dhuftu maal si godhati? Ani achiin dhufee miti. Dura akkuma nama waraabessi gartee waraabessi tokko mara osoo inni ati hin arkin yoo inni si arke mataan kun sira guddatee gartee miti. Eh? Duboo. Akkas tattaatame. Eh. Akkasumaan ta'e saboo a'uuzu billahi min shaytaan rajiim bismillaahi rahmaani rahiim jedhumaan harka gartee keeshaan du'aan keesha keessaa qabu sana gartee mi gizeen du'aa tana keesha kana harka kana gizeen tuqe. Ni wayyoo. Sun gartee miti dabnarraa ittati wayya. Hogguu kaan jechuun ni rifatta jechuudha. Ni rifadha jechuudha. Duuma tana ifumaa namoota dadhabe duuma tana irratti osoo tana wajjin boo. Bara jechuun dhiirri dhaabbate ana manaa ijoolleen as keessa rakkannee jirra. Amma ammaa bara jechuun an qalma tolchee kana amma dawaan amma sheekan si kennes tarmaan akka keessaa qabuuti. Akkuma Sagalee waan akkuma kanaa jechuun akkatti oofnuun. Akkuma uummanni nuun fuune akkuma ijoollee hin fuune gartee atis akkuma si hin fuune dawaan si kenne malee akka gartee hordaa fuudhan sanii akka hin fuune malee kaa. Mana Olma seenuu sodaatan malee olma seenuu sodaatan malee. Ol seenuu Garuu yoo inni tana baasan ammoo waan tana baasan kaa takisha keenyaatti ol seenuu facaluun dirqama malee kaa. Ta'alaa Bakka kana tanaaf baasa. rakka eegaa bakka tanaaf rakkamu jira bara. Tana Shakamiin as duubaa kana hunda kan wal geessetti amma kaati dhuftu kana waa'ee dhiyeessu jirtaa batu waa'ee dhiyeessu jirtaa. Boon waan dilana jabaate numaan argine uummata shayitaana dilana jabaate takkarraan dara rabbiin anumaan hoo hirsiifneera. Amma dhageedhaa. Meeqa dhugaa yaaboo. Bara ammaas. Katee bar dubbiin dubbii sana. Oomaa ajaa'ibaa jira. Bal'oo dhage ammaas gadiin banattee fittee wanta hin jeen. Lakkee yoo gabbaane mana lama taane bire. Eh? Nama lama taane bire. Eeqa. Yoo gabbaane malee akkam taate. Laa nuti immoo lafti tun harkanii beek ammaas. Bara harkanii duuba akkam haa taanu re. Bara ammaas hoggaa mana keessa jirtu akka waan namni deemu jiru si fakkaattee ho'aa. A'uuzu billaahi mina shaytaani. Hey! Kunoo laaf galaa. Maaliif si jamma? Mana yoo mana nurratti hiiku baatan yoo mana nurratti hiiku baatan hanga wayyaati. Amma Hayi. ittiin gabbaaboo. Balloo gadii sin bahiin dhaabbu. Gadi hin bayinaa, gadi hin bayinaa. Duba kam taana babaa duba asitti ittiin Baba, dhumna. gadi hin bayinaa. Eh? A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillahirrahmanirrahiim. Duba asii yoo laallee. Dhaagaa tana yoo laallee jira arkitu haa bakkuma isiin irraa qabdu tana yoo laallee. A'uuzu billahi min shaytaani rajiim. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillahirrahmanirrahiim. Mee mee. Uuma takka hin harkinu qabu. Hey! Uuma. Kunoo laaf. Laaf wanni asii jiru amma mana kana akkam asiin godhu jirti nama katan. Af intalti tunu. Hayi. Wayii as kaa'u jirti harka kana asiin. Maali wanni kun? Mee Waan kana asiin illee wanta takka mul'attu. Laabu bakka tana bora wanni na sinju. Wanni kun maali? Reefuun tanaa bakkuma tana jirti bar bineensa kun. Eh? Maali wantummaa isiin irra deemu jirtu tana na dhibee. Yaa asiin itti gabbaan hawaatu qadir. Duba akkam Yaa bal'oo akkami gabbaana mee amma? La Akkaataa itti gabbaanu sana dhibee bal'oo wayii. la la ni garta amma. Ni garta ala amma. Bismillahirrahmanirrahim. Aboo intala biiftuu sana jechuun dhabbi dhabamaa godhu. Aawwan tana tana. Amma dawaa tana baasaa jira baasaa jira. Baasaa jira amma Jechii tana asii Hokkuu qoqqooduu tana barbaadan barbaachisa. amma akkam taare. Jechii qottee jechii tana kan yaa bari dawaa Amma maal sodaattu hojii gabbaana hooka hojii hojii gabbaana. Balbalawwan waan biraa waan takka sodaanne amma nuti gartee nuti nu fuudhanii yoo nu hojiisan ijoollee tana eenyutti dhiifna mee waliin gabbaana iyye. Lafa qotu jiranii Duba daawwattoota keenya duba akkam taane mee? Dawaa Ijoollee teessan eenyu dhiisee Dawaa jechuun nuti mana dubatte jechuun sheekni awwaala san baasu jirani. Kana hundaaf kana hundaani amma kadiiroo seenu dadhabee kadiiroo keessa waan inni amma kadiirifuu akkana oola ta'an daran jechuun akkam akkam haa taanu re. Uummanni kun yoo waan kana jinnoonni kun waan kana baasan amma nutti ol seena naaf ilmaan kiyyaaf kadiir kanaa ni fuudhan. Wayyaa Rabbi. Yee! Hayi. Kun waa agartee? Qotu jiran lafa qotu jiran fakkaatti bara. Eh? Lafa san keessa bakkuma guyyaa dhiyootti awwaala san gartee Aboo. bakka san qotu. Aboo Oromoo teenya nutti hirmadha. Oromoo teenya nutti hirmadha. Amma mee asii akka gadi hin banyatti mee akkam gabbaana amma? Mee akkami gabbaana mee? Duba akkam gabbaana? Yoo gabbaane mana fi sibichaa maal gooname? Hayi reefu jala bitti Amma qotu jiraala jettee guyyaadhaan. Balloo reefu silaa jala san. Dhawuu tan. Laa kun ola. Gatiin baan. Gadi bayeetiin. Balloo gadi hin bahin. Gadi hin bahin. Holuma bichaa jabeesse nurraa. Holuma bichaa cufaa nurraa jabeesse balloo. Eh? Holuma bichaa cufaa jabeesse. Duuba akka. Ni iyyanna nama biraatti. Eh? Uummata warra alaa yeroo waraanaa ijjisan gartee miti. Amma sheeka sanii ta'e. Ittiin dawwala. Sheeka sanii- sheeka sanii ta'e. Ittiin dawwala. Namni biraallee dhufee duuba naannoo seenu. Sheeka sanii deemee tura. Ittiin dawwala sheekichallee. Amma naan itti dawwala. Telefoonni kiyya itti buuti ta'e. Sheeka sanii deemee. Ittiin dawwala. Yaasuma hin sodaatinaa anan. Hin sodaatinaa. Waa takka hin sodaatinaa. Eh? Hin sodaatinaa hin sodaatinaa baay'ee. Waa takka jechuun rabbi malee kan ilmi namaa jechuun haasitaa fi histiif jechuun sheexaanni hundi waa takka nu godhu. Waa takka nu godhu. Ittiin dawwala. Abbata waa takka nu godhu kun hundi. Mee waa mufeet sanaaf iddoo qiyaamaa sana ol seentee jechuun akkuma beektan gootu. Insha Allah jechuun rabbi keenyaa jira. Isinii rabbi haala gaarii namni tokko tolallaa jee gartee miti. Wallaahi uuma takka waan gartee dhabinumaa hin qabu. Ittiin dawwalu jira sheetichallee. Sheetichi yeroo hedduu mashquulaa beeke akka tasaa yoo rabbiin si jalaa kaasise. Duba akkana jechuun mee yoo silaa kaase akkas jingaa duba. Ifumaa'uu mashquulaa bara amma telefoon tana shanii ijaabaatti deemee reefin tanaa yoo gartee manuma sana ulaa sana Qaama raabanii. hundaan bilbilu jira. Wasiiriin jaraa seeriin qaama nama balbalchitee bara balbaloo akka wayisa buusanii osoo itti qaban qabu. Ani amma akka kanaa jira. Sa'ateetuma mana kana keessa yeroo sun takka jirtaati. Ani egaa Lubbuun egaa gosa nagartee. an du'aa tana gartee Maala yaa ijoollee teenya duuba. du'aan harkuma kusan kisha kaadhu harkuma kisha kaadhu. Bara keessa kaa jechuun nama as baasa jechuudha. Laal hin kaasu hin fuudhu hin kaasu eegi jillee kunoo. Hin fuudhu olis. Itti gabbaa'ee ilaala boo. Gabbaalee ilaalu. Itti gabbaa'ee ilaala bas. Yalla. Warri kun nufoota illee nu mariitti daawwatatutti hin ta'a. Ittiin ta'e Yeah. daawwattoonni eenyutu biraa geessu banoodha. A'uuzu billahi min shaytaani rajiim bismillahir rahmanir rahiim. Kophee kaadhu yalloo kophee kaadhu kophee kaadhu ballo kophee kaadhu. Qiyaamaa dhufte. Waan tan ilaalaa fi duraan bishaan tana ilaalaa. Kunoo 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 ni gartu kunoo. Kunoo ni garta ni garta amma. Sawa awwaan hanganaa tana tana bara deemata tana namni jalatti laalaa sawa waan. Kun maali dha kun maali? Uuma akka wanta geessitee sani wantatti Abiraahim mana keessaa ariitu san. Walitti qooltu maali? Tuma Abiraahim lafarraa ari'u jirtu sani haa. A'uuzu billahi min shaitaan rajiim. Aw taa'i kaala kun ala gadi garta. Wanti ol seenuu deemti kaakaa. Ol seenuu deemti. Laa ittiin cufaa hin seentu. Bal'oo. Maal dhaabba ture maal dhaabba ture maal dhaabba ture. Hay. Mee sagalee achi ilaali sagalee achi ilaali. Intalti tun as mana teesseetuma ergituma teesseetuma ergituma dhiiroo intalti tun. Wanti jirti. Wanti jirti. Asi deebitee ma? Wanti as jirti. Asi deebitee? Waan tana qottoo fudhadhee dhooynu boo. Qottoo fudhadhee dhooynu. Mataa irraa kuttiifnee wantoota lama yoo dandeenye mee. Sibiila nuu fidi mee. Sibiila nuu Oo feeta nama dhuguu. Bismillahirrahmanirrahim. A'uuzu billahi minash shaitaan. Mee isa kutte dibama. Isa warii inni wanti inni tanaa hojii. A'uuzu billahi minash shaitaan. Kunoo kunoo. Bismillah taqabbala la Du'aan sheekhaa irraan tanallee jiru. A'uuzu billahi minash shaitaan. Isa bineensi gara maali yoo? Kunoo wanti. Wanti duraan arguu dadhabne irraa amma argine haa. Waan xiqqoo takka lafa ta'a. Eegaa. Maal ona kana? Waan gaaddidduu akka karaa rabbiin na eegsifne wal. Mana seentu haa tuqa. Asi deemta. Aboo rabbiin ol naqin. Aboo rabbiin nutti ol naqin. Rabbiin nutti ol naqin bootan. Wanti buukii qabdi mataa kana. Qulqulleen saqa. Eh? Eh? Laa hawla wala. Jechii fi waluma fakkaata abiyyee fi. Maali uumaan akkanaa? Laa laa. Maali? Ol deebi hati. Ol deebi ol deebi. Ol deebi haala mana. Cufuudha asirratti. Ol deebi ol deebi. Bal'oo. Ol deebi. Bal'oo. Barbaadu kalaas. Bineensa kana. Dhiisi dhiisi dhiisi. Hadiida. Aborri kutamee jira dhiisi. Laa lafumatti egaa. Aborri kutamee jira. Warri itti nama fuudhu dadhabde malee. Wanta asii hojii waa hunda baatee jirti. Waa hunda baatee jirti. Amma nu Saree hojii buufiin isii saree hojii wal fakkaata. Nu hojjeste ammas ta'u nas ta'e jirtu teenyatan fasabuufi. Yoo itti kappaasitu bira takka jettee sheekha san dhufu asii gadi hin baanu. Sheeticha as badeenye yaamna. As badeenye yaamna malee gadi hin baanu. Abadan gadi hin baanu. Asi bilaala lafatti diree jeetiin barbuun. Diiruu dandeessaa wanti hoggaa kabbaane wama kana as deemu malee hin argu qilleensatti. Gaaddidduu. Ii gaazexuu akka. Kara keenya sun itti laala. A'uuzu billahi La hawla wala quwwata illa billah. A'uuzu billahi minash shaitanir rajiim. A'uuzu billahi minash shaitanir rajiim. Wannummaan irra nu qunnamtu sun intalti balaan tun maal asin nu fidde boo. Intalti balaan tun maal asin nu fidde. Duraan si qajeelchi naatee maal arganii kan haasa'u jiranii beekta. Edda akka isin si tashattu argeetiin baran. Laal du'aa bal'oon mana wardaa geessee achi kaayisanis guureetii kan akkanatti guurettee bar guurtee nu Bilqiisa agarsiistee maal jechuun? mana bal'oon Bilqiisa dhaqee Bilqiisa duubaa guuraa. Bilqiisa dhaa wanti isin argitee deemin Bar jirtu. guurtee bitte wanta guurtee bitte fakkaatteera. Wanta guurtee bitte. Mana saniis guurtee mana bal'oon keessaan guurettee keessaa dazaa bultee bar. Ani addumaan ogguma sanuu gartee ta mana bal'oo san ammoo ni amana mana kana dhuftee guuruu hin dandeessuu jee. A'uuzu billahi min shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Saboo shaytaanni Waan bariin boqotaa kauseen. Kauseen asuma keessatti waan yoo nutti ol seente jechuun rabbii tokkochaa jiraate. Dawaan gartee Waan seexaate. ta'u isaatiin ijoolleen illee. Ijoolleen isaatiin. Itti gartee nu kolchisanii. An baabaa keessan duran baabaa keessan najjeesanii baabaa keessan eessa fuudhan gartee miti. Yaasmin tanuu. Walumaa dhaqee taanu taanu. Yaasmin viidiyoo walumaan hojjetuu mire. Nuti. Anaan eessa gartee waan takka matee fatin jiin. Waan takka ta'a. Waan kana amma gubbanii ol kan irra fatan amma isaan. Laga dimbayi. Nuti ulii ulaan bani. Ijoollee bani ulaan bani ulii. Ulii ulaan bani ulaan bani kotoo seeni. Kotoo seeni kalaas. Kotoo seeni. Kotoo seeni kotoo. Akka taatan rabbi.